abdii laachisee wanta dubbadhu biyya lafaa kanarraa yoo namni isin jalaa didee abdii kutattu, yoo firri isin jalaa didee abdii kutattu, yoo hawaasa isin jalaa didee abdii kutattu, yoo mootummaan isin jalaa didee abdii kutattu, yoo addunyaan isin jalaa didee abdii kutattu, inni dhuma garuu abdii kutachuun inni dhuma yoo Waaqayyo isin jalaa didee. Addunyaa kanarraa yoo Waaqayyo isin jalaa didee wanta gootu tokko illee hin jiru. Dhaabbata addunyaa kanaatti iyyattee hin mari'annaa walgahii torban dhufu Waaqayyo hojii wal beellamneera jettee waan mattuu hin qabdu. Namni bilbileesii waamu hin jiru, namni dabdaabbee yookaan leetariitti si barreessu hin jiru. Waaqayyo si jalaa cal jennaan. Amalli Waaqayyo si dhaga'uu qofas miti, cal jechuun amala Waaqayyooti. Waaqayyo cal jechuun amala isaa keessaa tokko. Nu mitiiti warra filate saba Israa'el Yesuus Kiristoos erga biraa deemee jaarraa tokkoffaadha hamma jaarraa 22ffaa jaarraa 20ffaa bara 1948 bara taatee hundooftutti Israa'el jalaayyuu cal jedheera Waaqayyo. Yoo Waaqayyo si jalaa cal jedhe wanta gootu tokko illee hin jiru biyya lafaa kanarraa. Yeroo Waaqayyo cal isin jalaa jedhu maal gootu? Yeroo Waaqayyo waan hundumaa isin hirkatti waan balleesse fakkaatu maal gootu? Maal gootu? Maal deebii akkamii deebistu? Iddoon kun akkas jedha, kanaaf dubbata iddoon kun. An abdiin isinii kaasu tokkoon abdiin isinii wajjin dubbadhu. Yeroo Waaqayyo si jalaa cal jedhu hin waaqessitamu hin waaqessitu. Har'ammaa iskaayilaayitiidhaan waaqeffatamaa iddoon isaa namatti tola, meeshaan guutuudhaan Waaqayyo isaa eebbisu sagantaa kana nu qopheesseera. Yeroo abdii kutattu, yeroo waan hundumtuu dalgasitti galu hin waaqessitamu hin waaqessitu. Waaqeffannaan inni yeroo nutti tolu waaqessinu jira, yeroo nutti hin tolle waaqessinu jira. Waaqeffannaa keessaa an faarfannaa duwwaan isinii jechaa jira miti. Lallaba duwwaan isinii jechaa jira miti. Lament is one of the kind of worship. Gadduun, boo'uun, imimmaan buusuun amala waaqeffannaa keessaa isa tokkodha. Abdii kutachuun amala waaqeffannaa keessaa isa tokko yeroo inni ta'utti argitu jechuudha. Maaliif iddoo kanatti nama biyya isaatii ari'atame tokko argina. Nama biyya isaatii badeedha iddoo kanatti kan arginu. Gararraantu isaayyuu maal jedha? Nama biyyaa bade. Akkamitti akka biyyaa bade hin beennu. Nama biyya isaarraa adda bahe. Nama biyya isaa keessa hin jirre. Nama waaqeffannaa dhugaarraa fagaate. Kakuu moofaa keessatti waaqeffannaan dhugaan Yerusaalemitti yeroo waaqeffattu. Namichi kun Yerusaalem irraa badeera, iddoo itti fudhatameera. Waaqeffachuu hin danda'u. Waaqayyo wajjin hidhatan qabu. Kanaaf wanti hundumtuu dhaabateera. Kanaaf namichi kun gaaffii kana kaasa. Waaqayyo wajjin hidhatan qabu, wanti hundumtuu harkaa badeera. Maal gootu yeroo san? Namni yoo cal isin jalaa jedhee namatu walitti isin araarsaa. Mootummaan yaada garaa isaa jijjiirrachuu danda'a. Mootonni addunyaa poolisii isaanii hin jijjiiru. Waaqayyo cal yoo jedhe maal gootuudha gaaffiin koo ammayyuu? Abdii qabdu. Namichi kun Waaqayyotu jalaa didee ammayyuu immoo abdiin koo simaa'edha. Cal kan na jalaa jedhe sima, abdiin koo immoo sima bira. This is a real worship. Kan si jalaa didee sisuma, furmaanni kee sisuma. Kan si cabse sisuma, kan si fayyisu sisuma. Iddoo kanatti kana dubbataa jechuudha. Furmaata iddoo biraa dhaqxanii hin argattanii jechuudha.